Kanaaf karaa raajii carraa Waaqayyo keessan godhee waan gurguddaa irraa na fayyisee, tokkoffaa dhibee dugdaa waggaa 5 irraa na fayyisee, lammaffaa carraa biyya alaa argadhee, sadaffaa immoo erga achi deemee biyya hambaa kana na dhukkubennaan naaf kadhatanii dhukkuba sanarraan fayyee. Kanaaf araarri Waaqayyoo isiniif haa ta'u jedha. Ani maqaan koo Firiyoot Faaruun jedhama. Bakki dhaloota koo Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jimmaa Hararee. Gochaa Waaqayyo naaf godhee, oolmaa Waaqayyo naaf godhee dubbachuun barbaadanis karaa raajii carraa silkii daawwalee fidanii naaf kadhatanii dhibee dugdaa, dhibee waggaa 5 irraa Waaqayyo na fayyisee gadi jechuu hin danda'u, ol jechuu hin danda'u, ba'aa ulfaataa fuudhuu hin danda'u, karaa dheeraa deemuu hin danda'u. Baay'ee na dhukkuba natti dhagahame. Baay'ee na dhukkuba natti dhagahame. Gadi jedhee gaafan ol jedhu yoon luka koo bitaa kana fuudhee malee danda'ee ol jechuu hin danda'u. Uffata yoo miicullee gaafan ol jedhu luka koo bitaa kana yoon fuudhee malee akkatti ol jedhu hin qabu. Waaqayyo karaa raajii carraa dhibee waggaa 5 irraa na fayyisee dhugaa Waaqayyooti gaafan akkanatti dubbadhu waan salphaa fakkaatan. Garuu ana baay'ee na dhukkubaa ture. Garuu immoo karaa raajii carraa silkii daawwalee binaaf kadhatanii ameen jedhee amanee fudhadhee na fayyisee. Inni lammaffaa dhugaa baatiin koo carraa biyya alaa yaalaa hin jira ture. Gaafan yaala jiruuti naaf kadhadhaan jedhanii akkasuma naaf kadhatanii. Ani garuu carraa biyya alaa yaalaa hin jira jedhee isaanitti hin dubbanne. Balballi alaa keessaa siif haa banamu naan jedhanii. Gaafa akkanaan jedhanii torbee isaatti viizaan koo naa dhufee anis biyya hambaa kana nan deemi. Gaafan biyya hambaa kana deemuu baay'ee na dhukkube fuula kootti shib jedhee. Garuu malee na dhukkube. Gaafa na dhukkubuutii waan an godhu dhabnaan sagaleen kaa'ee fi gaafan sagalee kaa'uu fi naaf kadhatan. Gaafa naa kadhataniitii bishaan fuudhee bukkee kaa'ee naan jedhanii anis bishaanicha allaandiitti naqee bukkee kaa'ee gaafan allaandiitti naqee bukkee kaa'u sagalee irratti naa baasan. Kan nama ajaa'ibu keessaa sagalee irratti baasanii achiin booda fuula kee ittiin dhiqadhu amaniitii naan jedhanii anis gizichuma hagan keessa sa'aatii 4dha. Gizichuma fuula koo ittiin dhiqadhee gaafan ittiin dhiqadhu bulee narraa bade. Dhugaa Waaqa waan nama ajaa'ibu keessa buleetu narraa bade. Galgala sana naannoo sa'aatii 4dha. Ittiin dhiqadhee bulee immoo narraa bade. Karaa raajii carraa Waaqayyo akkanatti na fayyisee. Tokkoffaa dhibee dugdaa waggaa 5 irraa na fayyisee. Lammaffaa immoo carraa biyya alaa dhaquun argadhee. Sadaffaan immoo erga nacaqee biyya hambaa kana dhukkubsadhennaan daawwalee fi naa kadhadhaan naa kadhatanii naan fayyee. Dhugaa Waaqayyoon namni dhugaa baatii kana dhaggeeffatan akka itti fayyidan anis abdiin qaba nan amanaa. Maaliif ameen jettanii yoo fudhattan itti amantanii itti fayyituun jedha. Galatooma.